Namuu follow siin jedhe. Ati immoo waan waliin dubbanne, ani nama tokko akka hin sodaanne na beeytame. Waan na waliin haasoftes ni beeytame. Viidiyoolee ofii dhoysitee waraabdee miti. Uma aadi. Ati faatee dhufaatti na dhaabdee miti rakko. Laakiin ati lubbuu teetiif walaa Muniiraa walaa Hamzaa. Ani kan immoo si ati fayyaan qabdu. Ani bar sawwaaba Muniiraan harka jira. Amma Muniira bira ergees fuusisuu danda'a. Ta'u Muniiraa tanaan fuusisuu danda'a nan beeytu. Siin himne an dura waa'ee hedduu. Riyaadiin akkaan control godhu beeyta as taa'ee makkaan. Munira. Yaa qotiyyoo, qotiyyoo, kootu na jira, yaa qotiyyoo. Munira qoy, Munira, Munira qoy, qoy, Munira qoy. Irraa baay'ee kootu na dawwata. Nagaa hoo barbaada jedhe. Aboo laayifirraa sagalee qabeetti mana biraa dhaqee sitti haasoo jira, afaan hin banin. Sagalee tana nu waraabaa Qalbi afaan hin Munira qoy. baninnaan hin jedhin ka hayawaana. Ni naafte, dhiira na bira gartee naafte haa wadala hudduu guddaa. Ati amma Hamzaa wannoo faa, Abdii faa ol naqattee, haadha faattee faa. Ati ummata zahmati, kun ummata zahma ajandaa barbaade. Kalliiha kasiif dhumate ati harka kiyya seenu maal goota, zahmaa goota. Kalee akka ilmoo namaa yoo rakkoon na bira jiraate, jaarsonni dubbii jirti. Akka aadaa Arsiititti dubbii jaarsa bira jirtu miidiyaattiin hin dhufan. Uummanni fixu fixe yookaan si ani an dhugaa siin jaan. Ani bar Muniidhaan amma koottu na bira jettee caffartu tun, wallaahi billaahi suumanii sharaf. An sawaaqa isi beeka. Adaraashaa isi mara beeka. An bar Riyaadiin keessa mushaawara hojjetaa ture. Nan beektu si. Siin himne an akka boolla Kootu keessa nama kootu. Yaa gaafficha. Munira qoy, Munira qoy, haa fixatu. Nama meeqa Qoy, fuusi qoy, jaan. qoy, qoy, Munira. Laal. Munira qoy. Akka lafaa baasuun beektu. Kamaan dhaggeeffadhu, kana gabaabaa sitti hima. Obboleessa kiyya wal jaalannee wal dhiifnee maan hattaaftaa, obboleessa kiyya si jaal wal jaalanne akka ilmoo nama. Ani hajaa sirraa hin qabu ani. Ani hajatti akkasitti hin qabu ani. Usha. Maana barbaadda ree? Natti dawwal. Maana barbaadda diqaalticha, maana barbaadda riyaa keessa maana barbaadda? Yaa hayawaan, ani si dhiisuu jee boolla yoo jiraatte na jalaan baatu akkana maqaa na balleessaa. Mee amma booda live irratti si haa argu ani. Ni naaf Booda. wanti silaa rabbi Wallahi na booda nama hojjeta. anis Dubbii uummanni si haa laalu. Wallahi dhugaa siin jaa. Dhugaa siin jaa. Please sitti meeraan. Dhugaa sagalee Laal. kana dhagame jennaan si dhumatti. Rabbiin dhaga'uutti hin jira, Rabbiin na ajjeesu, Rabbiin na ajjeesu dhaga'uutti hin jira, dhaggeeffadhu kamaan laal waan takkaa jira. Goota uummata gurdaa kullisa. Baraatti lukaanni mijjilbaan daa'imtee akkana bira dhuftu beekaa. Hin dhufu osoo duuti rabbi laal laal hireen teenya wanni rabbiin walitti nu qabiniif naafeeti kophee miila miilaa dubboleessa kiyya naaf dachii samiidha. Sitti haasayan boorkoo akka teetii tan ija baddeen achi ilaalu ani. Yaa ilma diqaalticha diqaalaa naman ta'e, dhaggeeffadhu, yaa saabaliyyii, dhaggeeffadhu, sitti hima. Ginni kana. Miidiyaa kanarratti abbaan fedhe yaa godhu, raajaan qabu yaa kalbi ani Umar. Firoona, firoona. Nan beektu siyaasa. Yaa firoona, dhaggeeffadhu, sitti Nan hima. beektu bar. Bar Nama duuba deebii waan na bari. Ani wala abba feetti wala daabita wala jinni Suudii keessatti maafi mushkila. Dhukkeessa laal, ani rabbiin akka dhage, rabbiin akka kee beekaa, rabbiin akka kee beekaa, rabbiin ni kaa kenarraa qabi sila kan kenarra qoree lala lafee tiyya na nyaatte, alhamdulillahi rabbii kiyya. Ani ammoo Suudii ati biyya tana hin qabdu Nagaa beek. barbaadda, nagaa barbaadda, ajandaan nan godhatin. Salaam alaikum. Waan kiyyan dubbatti, waan keen dubbatti. Hin waleekumu, hin waleekumu, hin waleekumu, hin waleekumu, hin waleekumu. Yaadaga yaa kooti, yaadaga yaa kooti, yaa dogongora keessa. Yaa dullacha baran dullacha, qabeenya qabda jaanis sila jaalachiisan malee nama akka keetii kanatti naajamuu qabeenya keetiif atillee. Qabeenyi kiyya dhiirsa ta'a. Girrigirri irraan barbaadamu ani. Akkanan jenne atama machooftee waan ati dubbattu walla waan ani hin beekne haasaa jirta yoo bar waa'ee qabeenya. Yaa hattu. Waa'ee qabeenya. Hattu, makiinaa korollaa, makiinaa korollaa qabdasisee, makiinaa korollaa qabdasisee. Ati bar waa'ee qabeenyatti ati ammallee ajandaa gara hin taane nuufi lubbuu keetiin hin taphatin, girrisni waa siin godhu ana. Lubbuu keetiifadhu ati amma mee ati dhuguma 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 mee intala san bira dhaqi yoo ammaan sawwaaquma isii isinitti hin ergin. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. A'uuzu billaahi. Ana ganna hojii haasa'uuf si kabalchiisa silaa. Beektaa? Ijoollee tana, ijoollee tana. Yaa kootu mee. Viidiyoo sagalee isaa kana waraabaa ijoollee as jala. Gaarii walitti dhufuun si barati jilbiinfatte asitti makkatti si fichisiisa. Algaa kiyya kanarra ciisee nan beektu ana. Ati mudiira biyya tanaati. Himnaan. Ati sheekha biyya tanaati. Si nan beektu sila nan beektu hin jee baran. Kan kakkaayite kanan beekaa raacha rucu raacha raacha Mucattii dhiyoo tana qabsiisee mucattii dhiyoo tana qabsiisee biyya galee takka Kamaal beektu dhiyoo tana kamaal qabsiisee takka qoy mee kamaal qoy si gaafadha. Ati huccuu bar magaalaa bitatta malee takka dhooftee hodhanne nama sodaatta miila kana na harkan jetteeti baraati. Mistira miila keetii hiccitii miila keetii haadha faatee si baasisiisee bar. Ati faatee ana baasisiiftu dhii. Ati faatee nan baasif ana ol ka'ee dhaabbatti. San rakkoon qabu. An borisii waliin taphadhee paantii malee ituu shaappiin dalagaa maal fiddan si an girrisaa nama gad jedhu. Si dhiira taphadhu mee. Kana aja Hojii wanti si baasi. gadi bakka sin hooysisin hin hooqatin bakka sin hooqin hin hooqatin. Mawdu'a keetuun beektu kalbi humaaraan. Anta humaar. Bakka sin Kuma hooqin tokko humaara kuma hooquu tokko. hedaa isaa hooquu ayyaanni abbaa kiyyaa hooquu hedaa. Eeyyee. Ati akkana asiimee jira. Deem gaafii faatee deem miidiyaa irraati faatee akofoo sirraa baaftu. Ajaa'ibaa deem. Kuushaappiin dalageettee sanuu. Ana yaa kalbi ati faati faattee taakkutu Cofe irraa bakka ni rijaala. Kana qomaaxaa. Deem asoo jaasoo Bakka asoo yaadatti jaasoo biyaan bulaan. isaa nuu galeera kana Ashiin qomaaxaa. dooraan kabaltuu na lakkatu dooraan ariyaala dhiisiti haa. Deem saricha deem asii. Abbu'aan Us kun gaawa jettee Deem arsii. jedhine mucayyoo daa'imaan Kana mucayyoo qomaaxaa. daa'imaan as taa'ee akkoo jedha. Kunuu tuffiidha bara. Akkoo raajjaa kun. Kanatu Mee kanatu garaa na gubaara. Mee ilaalaa mee hawaasa keenya waan inni keessa jiru nama guddaadha yoo laaltanii yoo laaltan akkana mee ilaalaa waan inni keessaan jiru. Miciyoo akkin jeeti boru lokeeshina Muniiraan si haa ergitu Muniiraan si dhaqee haasooyini dhedheeraan kana achiin jiru kamaal afaan beenuu irraa dhorkina. Kana caalaa yoo inni Irraa dhorka. Irraa dhorka Oromooti. haasoo baay'ee taate afaan beenuun irraa dhorkina asii as teenyee achiin namatti.